Yeroo Minilik Finfinnee weeraruu eegaluu abbaa gadaa Tufaa Muunan gosa gullallee hanga Bachoo Meettaa Muloo Eekkaa Gimbichuu fi Galaan daangeffatee bulcha. Finfinneennaa taarikwaa Taaboor Waamiin barreeffamee waabeeffanne. Pirezidaantiin Waldaa Maccaa fi Tuulamaa fi hayyuun aadaa fi gadaa Oromoo obbo Dirribii Damussee Bokkuun Atsee Saahila Sillaaseen akaakayyuun Minilik bara 1520 gaafa Oromoo weeraruuf dhufe mo'amuun gamnaaniif dhalli dhalakoo bakka kana ni qubataa jedhanii deebi'an. Uummata Oromoo Galaan Gimbichuu cabsee Finfinnee ga'ee nama 4,600 ajjeesee loon 14,000 oofee galuu calluma eeggale miti egaa. Haadhuma malee lolaniiru lola kana itti fufuu hin dandeenye kanaaf deebi'ee gale. Yeroo galu burqaa Finfinnee kana irratti aareeti yaala malkaananaa jedhe gaaf tokko ilma koo dhufee sirratti galma ijaara. Ani dadhabee jechuusaati. Minilik warra adii waliin waggaa 11 hidhames hariiroo tolfatee muuxannoo weeraraas qooddatee 19 keessa qe'ee Oromoo Finfinnee qabate jedhu. Waggaa 11 Gondoritti faranjoota 67 wajjin hidhame. Faranjoonni kun Ingilizii, Faransaayii, Xaaliyaaniidha baay'een isaanii. Jarmanii, Raashaan illee hangi tokko keessa jiru. Waa'ee akkatti biyya koloneeffatan. Akkatti qanyii gadi bushan, akkatti nama hidhan, akkatti nama ajjeesan isaanirraa gorsa fudhatee bahe. Minilik bari kanumti dokumeentiidhaan kaa'amee jiru. Yeroo Oromootti duulu qawwee 500 qaba. Qawwee 500 Faransaayirraa kan fudhate. Qawwee 150 Ingiliziirraa kan fudhate. Hawwaraana Minilikii qawwee kennee shaakalsiisee kaartaa hojjetee sa'aatii iddoo akkasii akka adeemamu. Hunda hojjetee kan hojjetu faranjiidha. Maqaan Minilikaa ta'u malee waraana Minilik kan hoogganu warra adiidha. Faransaayota, Raashiyaa, Ingiliziitu waraana keessa jira. Lafallee maqaa jijjiiranii nama qofaa miti lafa maqaa jijjiiranii eenyummaa isaa balleessanii guyyaa ayyaana isaa jijjiiranii maqaa lafaa jijjiiranii maqaa namaa jijjiiranii akka kanatti egaa naannoo bara 1880 90 keessa guutuutti Oromoo qabatan jechaadha. Haala kanaan Finfinneen eenyummaa fi abbaa biyyummaa Oromoon Finfinnee irratti qabu dhoowwe.